Haadha baluu ijoollee kootiifis sanyii kan ijoollee warra akkasii maal kanaaf kan nama lama keessaati gidduu kana ayyaana irraa kanaaf yeroo wal lolan dhageenye sirbaani kan isaa walii deebisan mee takke kan shee akkasitti ollaa keenyaa tokko alaafoo muree nyaata cooma isaa muree beela mannisaa kumaaf dhibba shan nyaata durgoosaa malee hona mannisaa kumaaf dhibba shan nyaata durgoosaa malee hona mannisaa kanaaf ayyaana waggaa foon malee hullaan mana lakkisaa foon kiiloo guutuu hoteelaa baree garacha kanko kan shiroon gubu eenyuun naa baree ayyaade anis na yaade nyaachuuf coomuma waade yaa qoonqicha koo ofii nyaatte nattin deemina sarka raaftee tinjette bamanati jennaan inni immoo boorsaan duwwaadha fakkaata shirra koosaan beektuu fi gara qircaa dhageeti jaartiin koonaa gamte shiroo silaa nyaattu foonii jasaan baatue ishiin maal leencaashiin leencaashiin jennaan maaloo yaabbaa qircaa garaacha kan dhibba liqiillee naallaattue gad baatee na eegdi maalkoon biteen gala anoo ciistaa kana'ee maaloo dafii murii maaloo gurbaan ana yaaddoo guddaan qabaa jedheetu garaacha fudhatee manatti galee jechuudha. Isheen immoo akka jette. Ollaan kee hoolaa qalaa gariinis lukkuu qalaa garaacha guurtee fiddi ati adeemtee qeeraa jalaa amma daafii qodichumaan fudhadhu deeminarraa amma daafii qodichumaan fudhadhu deemamarraa. Jennaan akka deebise mindaan koo baasii ji'a wal naan ga'u kam nyaadhee kamaan bisee baankii kaa'u shirooyyuu nyaachuun egaa giddii dhakaa liqeeffadhee bor maalittan liqii dhaqaa kanaaf egaa adraa waaqaa dhabaaf malee yaadaa malee olaa qalee mormaan kuta. Naan amma waliigalanii barte isheenis dogoggorri koo guddaan maaloo dhugaattuu reef naa galee maaloo dhugaattuu naaf reef naa galee otoo shiroon hin jirre an akkamatti hin jiraadharee hangarra akkamitti hin jiraadharee. akkasitti kanaafiyyuu waan qabaniin qabada ko jedhani muni waan ta'eef egaa namni waan qabu bultiin kan ijaaramte maa irratti akka jaalalamanii jaalallarratti utubaan bultii jaalala lukkuun bitamee hoolaan bitamee sangaan qalamee kun rakkinan qabu. Okay isiniin geeddarama moo gurbaa tokkotu baraaraa kanatti fuudhaaf jaalallee isaa waammatee gaafata bareeddu waggaa 3 kaadhimaa taanee turree jirra amma garuu sin fuudha bara 2010 kanatti sin fuudha jennaan nafuutaa ittiin nafuutaa sin fuudha caatiin niif taareennan nan dhiisa sigaaraan niif taa ittiin nan dhiisa sas dhugaatii alkoolii biiraa kana dhuguun niif taaree ammatennaan nan dhiisa siin jedhe sasadee feesbuukii kana footoo dubartootaa laaluun niif taa galgala teessii watsaappii maal isa jedhan kana niif taareennan nan dhiisa siin jedhe ishi kan biraamoo maal dhiiftannaan sumaan hin dhiise. Isheenis tokkoon hojii mana laachuu fi dhiistee ajajatti baay'iste. Waggaa haaraa kanatti namni akkasuma fuudhuu barbaada. Akka aadaa Oromootti akka aadaa keenyaatti gaafa fuudhan callisanii miti. Galanii maatii ofiitti himatu. Kanaaf gurbaan fuudhuu barbaadee durbaa argateetu galee abbaa isaatti himate. Papa, maa inni ilma koo
waan sitti muu barbaadinna natti mi maal rakkoo qaban abbaa keeti maal dhadhossi taree jennaan intala tokkoon argadhe fuudhuun barbaada gaariidha maaloo fuudhi gaariidha kan eenyuti kanumaayyuu intalattiin jennaan elaa warra gama sana keessaa intala abbaa badhaasaa intala abbaa badhaasaa kottu mucaakoo kottu ilaame armee keetti nimin malee mucayyoon kan kootiin gurbaan haaree ammas kan biraa barbaadachuutti kee fuudhuma barbaada bara 2010 kanatti achi ammas deemee barbaaddatee sanyii isaanii qoratee nama guddaadha safuu beeku aadaa eeguu baabaa ammas intala tokkoon argadhe egaa kana immoo waan itti jettuun ilaala intala eenyuuti ennaan kan abbaa barkeessaa isa kam isa ollaa abbaa barkeessaa isa ollaa abbaa milkeessaa kottu mucaako dubbiin baddee kottu mucaako ilaame afaan kee qabadhu des jettee harmee keetti nimin isheenis mucaakooti lama akkas gara gamaa keessa dhaqee ammas sadaffaa argatee dhufe baabba kun isa xumuraati gaa ishee kanan fuudhu taanaananii manuma kanaan hin taa'u kun isa xumuraati aaree kan eenyuti kottu kanatti mikaa abaluu ishee baruun barbaada jennaan intala abbaa dhugaasaa kottu isheen immoo karraajiiti isheen immoo isheen jalqaba dhalcheedha isheen kanaafi isheenis mucaakooti dhiisii mucaako inaare amma armee kootti muun qaba jedheen abbaa isaa taare mucaan armee kootti muun qaba jedhee armee kottu maal taate mucaakoo jennaan armeelaa intala abbaa baluun fuudha jennaan abbaan dhiisi mucayyoon kan kootii naan jedhee kan biraa intala abbaa baluus nan fuudha jennaan isheenis kan kootii naan jedhee kottu mee mucaakoo waan sitti maa kottu waan sitti maa jettee ilaame ati sin dubbatiin abbaa keetti malee sadan isaanii fuudhuu hin dandeessa siin immoo maaltu kan isaa godhee ittiin jettee wal fuudhuu hin dandeessu. Siin immoo maaltu kan isaa godhee ajaa'ibadha nama ajaa'ibadha. Kan isaa miti waa'ee arra waa'ee fooniif shirootiin jalqabne. Fooniif shiroodhaan jalqabne. Fooniif shirootiin jalqabne. Gurbaa tokkotu na rakkisa yeroo hundumaa akka leencaa foonuma nyaataa garuu takkaa kiiloonsaa ol hin deemu. Anaaf kaate fakkaata jedhi miti buufi. Guyyaa tokko itti aareetanii ati maali waaqa mallee galateeffachuu qabda kiiloma tokko mallee dabaluu qabda jedhee taareen sirba tokko itti baase. Buddeen tokko walakka salaggodhee al takka hin furdatuun waa takka. Buddeen tokko walakka salaggodhee al takka hin furdatuun waa takka. Baaburri isaan dhaabbatu guyyaas ta'ee halkanii biqilas midhaan baalas walirra yoo naqanii numa daakaa hundumaa ashaarollee haa ta'u gombisaan itti naquu mee addaan nuufa ba'u. Buddeen tokko walakka salaggodhee al takka hin furdatuun waa takka. Ganamaa fi galgalaas mureema nyaata foonii akka leencaati gurbaan gadi lixuuf shirooni huccuu liqimsee laata na yaachisee buzeeni haa liqimsiifnu malee binnee qoricha loonii kanan baasee buzeedha. Akkas naan jedhe ani immoo kan jedhe arraba kee yaa takkee koo yaa soba kee dheerinni isaa karabaataa caalee arrabni kee. Arraba kee yaa takkee koo yaa soba kee dheerinni isaa karabaatii caalee arrabni kee qallina koo na ilaale yaa soba kee istiikiniin kan na waamu innuu biddeen kudhan nyaate yaa takkee koo arraba isaati kan coomu maddii kan saa kana laalte yaa soba kee chiikiin ijoollee dhaseeti maddii isaa toreedan baasu yaa takkee koo inni akkoosaatti ba'eeti. Istoba biddeen shan caala an biddeen shan caala nyaadhu yaa lammii ko sobee maqaa koo na baasa. Motora saammoo na beeka motora takkee na beeka yaa bolaa ko benzilaam naaf taatu kaasa. Galatoomaa. Warra barana kan warra bara egeree sinaa godhe. Takkeef